Dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. إذا المرء له فكرة ففي كل شيء له عبرة. Osoo xiinxaltii waa nama waa xiinxalutu taate jaa Sufiyaan, waan argamu keessa hundatti gorsaatu siif jira jaa. Mee ilaali, seenaa keessatti, seenaa Oromoo keessatti nama du'ee ammallee qabsoo finiinsu moo? Look at that. Yoo jiraate akkam ture hoo? Nama jireenyi isaa qabsoo, duuti isaa qabsoo, duuti isaa sagalee, jireenyi isaa sagaleeti Haacaaluun. Kuni ulfina moo xiqqeenya? Ulfina guddaa, kabajaa guddaa. Hay, nama hedduutu du'e Haacaaluu dura. Nama hedduutu du'e Oromoorraa. Hagas takka biitii teenya sochootee beeti. Gorsa siif haa ta'u, kanaan obsi, sabbari, kanaan jabaadhu, jajjabaadhu, obsi, kanaan kun si jajjabeessuu qaba. Hacaaluun nama duutii isaa biyya girgireessite, addunyaa sossoofte, nama sin beene biratti gabrummaa fi miidhama ati qabdu duutii isaa sagalee sii taate. Garuu wanni sii dhaamu, sheekkootan, abbootii amantii naannoo keessan jiru dubbisaa. Sammuun akka isin hin jeeqamne, akka hin rabbashamne. Because wanni kun yoo hirriiba dhabuun guyyaa hedduu walirratti heddummaataa dhufee jeequmsa keessa akka seentus hin barbaannu. Jiraattee ni jirraa, dhugaa saniin ni jirraa jettee qabsoo Haacaaluun mootara itti ture sun, injina isaa san ka inni qabsiisee deeme san akka hin dhaamne, injina san, mootara san ati to'achuu. Waliigalaami sagalee Haacaaluu san, sagalee teenya bara, sagalee teenya Haacaaluun karaa nuti baafachuu hin dandeenye nurraa baasaa ture miti. Sagalee isaa san ati galmaan gahu. Kuni waanuma jiru, qabsaa'oon ni du'a, qabsoon immoo itti fufa. Namni dirree qabsoo gisee seene alaabaa tokkummaa bilisummaadha. Waraanni tokko gisee du'e waraana kaantutu lafaa fuudhee deema. Garuu immoo bilisummaa tana tasii malees taatu, tasiin waliinis taatu, irraa hin hafin. Itti hirmaadhu. Kitaabaanis itti himadhu. Kanaanis itti hirmaadhu. Humna keetiinis. Kanaanis itti hirmaadhu. Kanaanis itti hirmaadhu. Qalama, quba, daftara, sammuu, qabeenya karaa wareegamni barbaachisu ta'een baasiitii itti hirmaadhu. Sagalee teetiinis, waa hundaanis. Si malees ni bilisoomna. Si waliinis ni bilisoomna. Waan si malee ta'urraa immoo hagartee oduun itti dhuftu hin tahin, kasiif odeeffamu abbaa oduu, abbaa seenaa haqaaf dhaabbate. Rabbiin, Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, nama gabrummaa ifirraa kaasuudhaaf waan danda'uun tattaaffii godhu Rabbiin wallahi ni gargaara jira Rasuuli sallallahu alaihi wasallam.